Iyyaaniyyoo. Dubbiin hamtuun iyyaaniyyoo tawasiilii odda gallee gallee iyyaaniyyoo gallee gallee iyyaaniyyoo gallee gallee dhahaa ilkaa iyyaani. Aadaan kun namu sadarkuun qabuun aadaa fi garsiisa. Nu ammaan tan garsiisa aadaa Booranaa nam hin beekne, nam hin beekne hedduu jira, biyya keessaa dhufa, biyya alaatti dhufa, ka beekuuf kan beekne illee guddaa waan jiruu fi agarsiisa aadaa Booranaa gubbaa jirra. Sadarkaan anam gubbaa jiru sadarkaa durgammee. Gammee jechuun kun sadarkaa umurii nama Dubartii eegi dhalatte agi fuudhin cufa, eegi dhalatte agi fuudhin cufa durgammee. Kan heerumin ka abbaa mana hin qabne agi dhalatte irraa haasee agi guyyaa fuudhaniitti durgammee jedhamti. Dubara gammeedha. Wanta ati adda irratti keewwatte kun homaa inni? Kun sabbatedha. Inni morma kee kunoo? Kun inni callee mormaa. Calleen mormaa kun yeroo akkamii keewwatama? Yeroo cufan keeyyatan. Agarsiistuu aadaa Booranaa waan ta'eef yeroo hunda ka keeyyatan. Inni sinuma warra dubaraa qofaatu keewwata moo ayyoliinis hin keewwatu? Haawwolee siinqelleen kan hin keewwatti. Kaan immoo wanni haawwolee siinqeetiin adda nu baasa. Kan fa'a haawwolee siinqeen keewwatti kan fa'a. Maal jedhama inni kun? Kun sooyyeedha. Sooyyee dubara qofaatu hidhata? Kan dub qofa keeyyatee. Maaliif? Wanni akkasiitiif nadheelleen hasiilleen kan dhibii hin qabdi, isiillee waliif fakkaatu. Yoo jaan kan keeyyadhe deeme nami fuul keenya dhufeelleen akkan dubartii adoon hin gaafatinu kuniyyuu ni ibsa. Inni ibsa inni. Inni nun ibsee ibsitu eenyummaa heennaati. Warri heerume kana hin keewwatan. Hin keeyyatanee. Isa mataarraa siin hin keewwatanii? Kan hin keeyyatan kan ba'e wanni nu keeyyannuufi haawwoliin siinqee matan cibratti. Nu ammoo dubartooti matan cibran. Gammee qabna, gammee heenna akka namni cufti arguufi hin dhoffanne hin hagoogganne jechuudha. Kanaafuu akka mataan nurra shiilkomne, akka gammeen kee sirriin mul'atu, akkan sabbata kanaan qaqqabne akka namni cufti arga akkana gammee heen mul'ifne. Iyyaaniyyoo. Gaaf nu fuudhan abbaan keen gammee nu duuchee har nu baasa. Achiin achi eegi nu fuudhani nadhee. Ageerumne hin fuudhin gamme qorannaa mootii cibrannaa sooyyee naqannaa sabbat dhaanne akka mataa keeyyanne argadaati gisee hancufan godaanne aadaa agarsiin. Abooroolle kun bakkeelle godaanne deebin aadaa kee jira. Hojii argam dhaabnu muk namaa danda'a, buyyoo namaa danda'a, ijaara hawwan teenna ijaara hojiin teen horii tissin. Gallee dubbiin hamtuun iyyaaniyyoo tawasiilii odda gallee gallee iyyaaniyyoo gallee gallee. Kan keeyyadha kana Kokkeetti keewwata. kun inni umu jirre aadaa Booranaatti humnu naqan waan lubbuu. Maaliif keewwataman? Aadaa feeyyatan. Faaya midhaaddi tanaaf bariin bareechifti tolfan. Taan ammoo sooyyeen tullee waan aadaa dubartiiti. Amma sooyyeedhanii naqannee aadaallee gogaa baafannee itti keeyyanne jirra. Hojja ammaan tana gammee qabna, gaaf nu fuudhan ammoo gammee tallee hin duufannaa jechuudha. Agi nu fuudhin waan kan cufnu hin qabnu. Amma durba taatanii. Amma durba taaneetti hin jirra. Gammeen buufattan. Gammee gaaf nu fuudhanii nadheen hin ta'in agneerumini gammee qabna jechuudha. Mootii cibran, mootiin ta cibra qabdi tana. Gammeen gubbeen teen ta gubbaa tan akkas dubra gammee jedhamne jirra. Iyyaaniyyoo. Gallee dubbiin hamtuun iyyaaniyyoo tawasiilii odda gallee gallee iyyaaniyyoo gallee gallee iyyaaniyyoo gallee gallee dhahaa ilkaa iyyaaniyyoo ilkaan caamii odda caamin dhoofne iyyaaniyyoo aduun dhoofte adda gallee gallee.